Barreenya addaa qaba laa sandalaan taphatu. Sandalaan qaba. Daggaafi tokko qofa bitatanii dhufan guys. Haa bishaan abbata kanaa kan. Bishaan hin jiru akkuma taphadhu jabaadhu. Wageeshaa wageeshaa wageeshaa. Wageeshaa awwa wageeshaa fiigsi. Jirtu daawwattootaa fi hojii qaalii addunyaa marraa jirtan har'a viidiyoo biraatii walitti deebinee jira walirraa bannee jira gaas wallaahi hedduu akka haalumaan nu mijjaa bidee nutis waan nagayaa takka dileeneeti waan nagayaa jira akkatti nuti as baannu abdii guddaa qabna. Akkasii garuu warraan tana jidduutti viidiyoo takka isin dalaga jee vilaaga waan walirraa turreef vilaaga takka dammoo warraan tana ijoollee Dirree Dhawaatiif ijoollee Harar kubbaa wal faallamuuf yookaan immoo kubbaa wal gaaxamuuf jaaniini akkas jaaniini ijoollee Harariif ijoollee Dirree Dhawaa ijoollee TikTok jechuu warra TikTok TikTokara Hararii fi TikTokara Dirree Dhawaa isaanii taphachuu deema. Sanii ammaan tana Harar dhufnee ganamaan ammaan tana istaadiyoomni kunis bakka itti argamnu guys istaadiyooma maqaa isaan beeku garuu istaadiyoomni kun amata hedduu lakkoofsee jira jedhanii guys amata meeqanii gaas hin jaame hedduu bakka gaafa mallas jiru gaafa mallas jiru san eegalamee jedhanii guys wallahi salaama istaadiyoomni kun irraa dhume istaadiyooma bareedaa kana ta'a garuu irraan dhumne hanga wayyaala akkuma dhiifamee jedhanii maallaqa isaa pirezidaantiin gaafa san gaafa mallas ture maallaqa fudhatee chumaan baafatee gara biyya alaa dhaqee baafatee jedhanii kilema maali kun akkasii wallahi silaa hedduu akka bareeda wallahi laa bakka hunda nama godha kan dhawaa bara achii fi achiin qabaami kun garuu guutuu maraa qaba guys wallahi bakka das jaa kan taphachuu deemaniin sin jaannu ijoolleen dirree dhawaas ijoolleen hararii bakkitti argamnu hararii jechuudha harar bakka caakkaa kan osoo achi fagaatteeti ganda diyaaspooraatii gadi noo ijoolleen amma qophaa'u jiran guys akkuma agartan kana kunis artist nawwee jaanii tiktaakara dirree dhawaa keessatti ibsaabee dhufe amma maali tumuu deemtaa amma taa'e akkasii akkasii warri immoo maaliyaa uffatan akkuma agartan kana guys wallahi mee tapha karaa kana hojjuma laallamee warra immoo aljiitu ni si deettee adda takkaa kubbaa deettee ni beekta tiktook dalagu malee Ni beeka wallaahi ani ay gubbarratti waan hedduu takkaan dhabee. maal dhabde Har'a siin boonsa bakka hundaafuu. ayya ammas kabiraa takka fidatanii dhufanii taphataa cimaadha kun Roondoo fakkaataa Nijinnatee adda maqaa kanis hin jaannu Fahmi fahmi. Kamis hin jaannu Ewa fahmi shaan jaan reeddoo kana beeku. Nizinna nizinna direedaa okallee jira. Tamaaman ta'uun akkanatti kanaa zinnaan. Allah lillah Ayyee. Onno kunis tiktaakara sitti ibsaabee dhufe Roondoo lakkoofsa torba. Duraan dursee maqaa eenyu siin jaan? Maqaan kee duraan dursee Oromoo gaangifsar yookaan hojii jaamaa har'a gool sadii naquuf uummata kiyya galchuuf waancaa fuudhuuf murteeffadheetiin magaalaa Dirree Dhawaa irraa magaalaa Harar dhufe akkasumas taphataa cimaa na cinaa jira Barkee jira asinis Kondoomee jira ijoollee hedduu jira. Saalaa jaaniini. Saala Kondoomee jaaniini Barkee jaaniini warri hin beeknenis wal baradhaani taphattoota keenya saniifuu hanga dhuma sagantaa nu faana turaa waancaan Duraan dursee maqaa eenyu siin jaan? Ibsaa maqaa Saalaan Anjaanii Barkee Jaanii Ifuma ibsi dura isaas siin gaafata. Saalaa Saalaan Anjaanii Taphataa kilaba kamiiti? kilaba Cattara Taphataa taphata. kun Arraaf gaa. Arraaf Cattara dee Naannoo akkuma agartan kanatti amma ijoolleen Dirree Dhawaatiif ijoolleen Harar huccuu uffatu jiran tiktaakara Hararii fi tiktaakara Dirree Dhawaa akkasii warra kanas dhufu jira ammaan tana. Miidhaan kana taphattootnis kana nama moo'uuf nama jidduu ilaallee isin jenna safii takkaa jira safii takka laa. Awwa baru miidhaan kun ajaa'iba ta'aa ture wallaahi. Maal goona duuba Itoophiyaa taane salaamuu faranjii biyya faranjii taate tuttee raaftanii bitaateera. Bakka hunda laa zuuriyaan bakka ta'an qaba. Gubbarraa hunda laa jechuudha kan hunda. Amma silkii keessa xiqqaa fakkaate malee sala qaamaan agartan fa'aa walaa ilki guddaadha kan biyya alaa fakkaata. Silaa dirqaa nuti. Lagaarree bakka kilabni dirqaa keessa jiru hundinuu wal ta'ee dhufee kun caattaraa ja'a. Kunis immoo gandee ja'a. Bakka kilabni dirqaa jiru wal ta'anii tiktaakara dirqaa ta'anii tokkummaa uumanii dhufan. Koochi kun koocha jaaniini koochi Raamsee jaaniini isaatu ijoollee tana hunda ijoollee tiktaakaraa kana dura bu'aan isa jaanii mee akkamiin ilaaltan irra tapharraa kana akkamitti oofuu deemtan? Taphni har'aa haa inshaallah fuunetuma galla waan dhufneef waan caafanas ni furanna tamaamanii bakka. Itti aanaa koochaa ta'u. Waancaan keenya duraanuu keenya waancaan ammallee keenyuma ወደፊት ወደፊት Honoo ijoolleen tunis guys liif jirti. Kunis Mahammad Saalaadha jaaniini. Mahammad Saalaa. Kubbaa kan tolchee. Maal jedhu kubbaa Goolii meeqa inni naqettee alta? wallahi inshallah inshallah gool sadiiniin naqamataa. Dhiituu ni beektaa kubbaa? Gool sadiif qabeetiin jira. Takkaa taphattee? Ilaalta gaa. Ilaalta. Warra kubbaa taphatee hin beekne walitti dhufe guys. Kun faan guys akka kubbaatti dhiitan hin beeku. Kophee isaan taphatta? Kubbaa akka dhiitan hin beeku. Ilaalla inshallah. Artist Nawwee jaaniini bakka ni qaqqaafata kaameeraa gidee hunda. Obattiin sii majeesi. Artist Nawwee jaaniini ata kubbaa dhiituu ni beektaa? Maal ni taa'u akka ijoolleen hin dhageenyeef. Gizeen goolirra ga'e miilumarra laala. Miilumarra yoo namarre si beekaa. Baarii ilaallattaa? Ayyaa. Ijoolleen lameen tun bakka atileetiin gubbaa fiiganii fiiganii fiiganiiti ofirraa achi gubbaa taa'u jiralla. Kullaa karraasii kun kubbaa cimaadha guys. Kun kubbaa cimaadha. Kan leenca taphata jira keessatti. Guys wallahi amma nama manni siyaasuu ta'eef siyaasa garuu akkuma calasaa bira kunne nama ijoollummaadhaan kubbaa eegalee bakka yeroo ammaan taanallee nigdi baankiidhaaf taphatu bakka bakka guddaa gaa'ee eenyu darbiis ni godha isaa qabatanii dhufan ijoolleen dira dhabaa jechuudha. Ayee akkam jirtanii daawwattoota kubbaa miilaa keenyaa maqaan kiyya Salaalaan Jaanii. Shaggaa Biloo ayee hiituu Shaggaa Biloo akka malee tapha Hararii qabnaa ammaan tana Dirree Dawaa tiktookarii fi Harar tiktookar waancaaf dhufnee Dirree Dawaan waancaa keenya nu ni beekna. Mee isaan ilaaluu dhufne mee Wanta Valverde kubbaa eegee galtee amma meeqa? kubbaa eegaa ni gale amma 5 Amma 5 aboo umrii qabata. Hayya amma 10 amma 10 teetiin jira. Hoggaa shukaar amma 10 teetiin jira. Ammaan tana Hararitti argamnaa Dirree Dawaa waancaa hanga nyaannu nu hojii tura. Atoo kilaba kan taphatte Dirree Dawaa keessatti? Kilaba Caattaraa jedhamuun taphadha. Kilaba Caattaraa jedhamuun taphadha. Caattaraa jechuun ganda kiyya. Amma Harar jirra. Wanni dhufneef Harar tiktookara Hararii fi tiktookara Dirree Dhawaa taphachuu fi akka nama waancaa jira. Waancaa kana fuunee Dirree Dhawaa galchuuf gammachuu qabna. Nu wajji tura. Gana gana gammachuu keessan gana ilaalamti beetee gana waan hin taphatiniif. Ijoolleen tun guys taphattoota dhugaati hin jiru. Bakka ijoolleen tiktakaraa isaan qabatanii dhufanii warri kaan garuu taphachuu hin beekan warri dhugaan tiktakaraa jechuun taphachuu hin beekan isaan qabatanii dhufan bakka yoo hin nyaanna jedhanii isaanii akkasiin ilaallamee nu faana tura isin tapha. Kun daggaafii tokko qofa bitanii dhufan guys. Kunillee bira nyaata. Daggaafii kana bichaa dhufe bakka. Daggaafii isaanii Dirree Dhawaarraa. Dirree Dhawaarraa kan hin dhufeef anuma kan isaan Maqaa qayyuu siin jedhan. Maqaan kiyya Asmaan Miinaan jedhan daggaafii Taphattoota tiktaakoraata Dirree Dhawaa. Yeroo taa'ee. Galatoomii. Kophaa ta'e hiite laa meedaa guddaa keessa. Homaan qabu ani. Isinummaa nyaannaan homaan qabu waan caa kana galfannaan. Bishaan fidanii dhufanii guys nama akkuma agartan kana. Ammaan tana dhufu jira warri harar ammaan tana bakka ijoolleen babbaaragu jiranii ijoolleen tiktookaraa. Bakka kubbaa taphachuun beekaniif guys babbaaragan wallahi. Ajaa'ibaa bishaan amma dhufee osoo kubbaan taphatiin dhuguun. Ijoolleen dus Ronaldo fi Messi jedhamanii kun Messi dhala akkuma agartan kana kanaa kunan kun Ronaldo ta'ee baqiyya. Ni jirtanii? Meeqa inni qettee yaaddame? Wallaahi billahi lama bareeduun na qayyee waan akka irratti jecha hin arrafuu waa takka hin godhu. Messi haa ta'u. Nuti taphni keenya gool naquus osoo hin ta'in isaan lubbuu itti finneeti gaanii jiraami. Gool tamaaman inni neena hoo. Gool takka lama sadi numaan nagaa. Achi gubbaa taa'ee guys kanas akka istaadiyooma guddaa jedhamu. Maalii wal fakkaatu uffatanii dhufanii guys nu akkuma agartan kana alaabaa gidee ilaalan tokkuma. Gidee amma amma dhufe ilaala wanta bunni wanta simintoo fakkaataa mi? Kanaafuu isaan garagalchuu qabanii jechuudha warri kun jogol kee yaa'inni bakka taataa cimaa reefu isin geessan kanarraa. Goolii meeqa nu neeqame? Tiktaakara deebi'aa kana. Tiktaakara deebi'aa kanaaf har'a wallahi inshallah rabbi yoo isaan yoo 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 isaanummaan follower naaf naaf qican wallahi ati goolanii na qabdi amma 3 4 ni naqa jette yaada gama kiyya maqaan kiyyaas Barakat Muhammad Galchuu Gammachuudha maqaan guutuun malee barqii minaamin miti. Dirree Dhawaatti duraan kilaba ture taphataa ganda leencaa kilaba ganda leencaan taphachuu ture. Ammoo amma divizoona guddaa waan sana irraa ba'ee amma tiima waa barii jedhamu takkaan seenee achittiin argama nu har'a bika bika bu'aa caattaraa caattaraa bika buunee yoo har'a jiine jimaa isiniif galakkifamaa waan jaaniif. Aboo tiktaakara dirree dhawaa kila wanta qofaatti caattaraadha. Dirree dhawaa tiktaakara wakkalteeti malee caattaraa wakkalteeti saayiba kan dhufte. Dirree dhawaadha. Dirree dhawaa tiktaakara malee harar dhuftee harar hojii qaxxamu dhufte. Akka siyaasni hin sirreessa. Hedduu dhaqee. Ayyee hedduu na inshallah. Bar kan dhibee maaliif si dhaqa ati obbaa dha'uu beektaa? Dha'uu beektaa? Sun waan caafuu taata. Obbaa dha'uu beektaa? Dhoo dhoo osoo hin taane maali goolfaa firra naquun beeku. Ati gabbee daanyaa offside eegi yookaan. Kilaba no tiktaakoo jedhaa yaani kilaba wanta caataraa bitatan maaliyaa caataraa. Kooshinoo lama lakkaa'utu jira. Raamsee. Deem deem bara nyaara. Ati goota kana maal beeka? Tokko torba kun. Barreenya addaa qaba laa sandalaan taphatu sandalaan qaba. Jamaal Taasaa jedhanii maqaa isaa. Footoon kaasuu deeman gaafa nama bakka tapha murteeffatanii tapha eegaluuf deeman ammaan tana. Kochni bareenyaadhaan duuba dhaabbatu. Yaa roobni roobu deema. Isaan rooba keessa dhiichisan achi taalaa achi laa bicha jala dhokodhee waraabsaa. Islaan meedaa guddina isaa ta'a. As jala la. La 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 guddina isaa laa gaayis. Wallahi ol dheeraa laa achi gama. Jala hunda fitnaa meeqa booda gaayis ammaan tana eegaluu deeman. Koch maaluma isaa maaluma taate kochaati. Amma eegaluu deeman laa amma foto tokko jira adda battanamee tuma eegalu. Egareefu sa'aa furtee laa sa'aa lama dhufnee. Maaluma taphni akkanaa. Amma tapha dhugaa amma eegaluu deeman bakka tapha darbii. Tapha darbii waan jennaan kana ammoo yeroo duraan nu qaqqabbeessan duraan nu qaqqabbeessanii salaa duratti owwaasanii dhufan guyyaa ture. Fawzaan maal si haa godhu taphan eegaltanii. Daggaafii daggaafii dhalaa qabdanii. Irra deebi'anii hin taane jedhanii kareefu. Jeeni haasayu. Gamni kana galamuuf gaas daggaafii nama duraa dhufe yoo daggaafii maal isa waraara moo haara moo haadha dhaa daggaafii nasi dhufe kun. Aboo dirra warraa daggaafii na kanaan dhufa. Achiin duuba haara moo noo dhugaa achi jira daggaafiin. Aboo eegalaa kaa ammallee ni eegaltanii. Aboo mootummaa akkamii. Kubbaan akkuma agartanitti eegalamtee jirti. Daqiiqaa 5 akkana taphatanii jiran. Tiktaakaroota Hakarii fi tiktaakaroota Hararii fi tiktaakaroota Dirre Dhawaatii jedhamanii. Taphni derbii deemu jira. Aboo achi deemi taphadhu mee. Dhaabbadhu aboo meeqaan sin jaa. Takalaakaa hin jiru. Ijoolleen kubbaa. Haalli Abraar bira. Eewwaa. Aboo kubbaa taate kubbaa bareedduu. Deebi'ee 10 osoo hin taphatin laa bishaan. Dadhabaa balaa. Laa bikka isaa saamala achi laa. Takkaa fi duwwaa jiran gaa'es. Goolii takka eenyuun naqin beektanii? Mee gammataa akkamatti Harariitu goolii takka naqee. Harar dhaqxee jirti. Dirre Dhawaan isin ammaan tana itti mammakkoru jirti. Chaansii taraa hedduu akkas. Deeqaan dhume riftii guys. Riftii baan takkaaf duwwaatti riftii baan guys. Harar takka na itee. Dirqaan duwwaadha jechuudha riftii baanii ammaan tana boo jiranii. Amma boo jiranii hoo amma amma boo jiran dadhabanii jiranii. Osoo mooraa itti gidee dura eegaltan goolii lama sadii minaamin minyootiin qasan hundinuu. Warra jajjabaa dura bari duuba nu deebisi. Awaas dhiyaatu gaa barkee murii qabattaa. Awwa barkee. Awwa shoffaa. Sima barkee nama wajjin ol jee taphadhu yoo si dha'u mijaadhee kubbaa. Hin dho'itu siin jaa gisee dho'ite awwa saalaa jettee lallabde. Alayyaan saalaa ilaalsu mataa ni godha. Kubbaan ni seenaa. Riftii booda eegalanii immoo riftii booda jiran guys amma riftii eega baanii ol deebi'anii. Mee hanga nagaa mee nagaa. Goolii takka naqanii jiran guys ijoolleen tun ijoolleen dirree dhawaa takkaaf takka ta'anii jiranii amma gammachuu qabanii iddoo takka. Goolii takkitti bakka ani fadhee bakka guys wallahi fadha jila taa'u ture laa jilan taa'u ture osoo jila taa'u jiru naqanii bakka amma takkaaf takka ta'anii jiranii amma ammoo jedhanis mooraa dhaabbadhee goolii takka takkitti hunda isinii maraan isin jaa faana turaame. Allah dura dhadhaatan. Bravo, bravo, bravo. Guys, daggaafi illee iddoo dhufee malee jira laa. Eenyutti himee dagaanii dhufanii. Wageeshaa, wageeshaa, wageeshaa. Wageeshaa, awwa wageeshaa fi. Mee bara bishaan harkiyaan. Jiru. Bishaan jiru saayibu. Awwa bishaan abbata kanaa kan. Bishaan jiru akkuma ta'u du'aa jabaa du'aa. Bishaan kun bishaan jiru awwa. Haa ijoollee duute wallaahi. Mutumaa furatee gala mutumaa fidee mutumaa furatee gala. Bakka. Saada. Qabiyye. Egaa daawwattoota fi hordoftoota qaalii addunyaa mara jettan qophiin tajaajila kubbaa arraan tanaa asirratti xumurtee jirti. Sababni irra xumurtees sababni irra dhumes sadiif sadii achaara jedhanii saayiba keenya takka keessa kaanidha dhawraa dhufne saalaa akkasuma jireef jennee wal isin barteessanii miilli akka malee miillatee kaasuuf illee hin taane miilli akka malee miillatee sammooda karaa manaa kamaa kuchisanii taphni sachumatti haa dhaabbatu jedhanii sadiif sadii achaa ba'anii isin hin jaa.